Akkami nagaa wallaahi laazim na jalaa qabdan seeni beekaatuma sitti erge wallaahi laazim. Maaliif si jalaa hin qabne lubbuu? Nu jalaan dubbatanii beektaa kanaaf an sababaa kee diruu namaa wallolee beekaa beektaa tanaan duratti gasti namaa keessatti. Quba na qabda Maaliif? garraati. Fayyaa wallaa ammaa ooluun saree namaan. Tanaan duratti kiisiingii takka wayii anumaa live irra jiru na dhungatanii kiisiingii sana ammoo fidee ani waan argadhe simaa darbadhe beektaa atu haaftaamii kennaa jirta nurraa guurrattee naan jedhanii naan dubbatanii jennaanii namatti madde beektee walitti nu araarsani garuu nama saniin. Maa haftaami maal haftaami miskiina wal miskiinni akkanaa jiru. Waa takka. Caamma mana gaa takka qabu bar lubbuu silaa. Ka kiisingii naa kennitu miti osoo keessa kiyya beekte ka baatinuuyyuu doolaara 50 illee taatu na ergitu. Wallahi galatoomi rabbi akka kanayyuu amma ukkoo lapheetii akka tokko tokko ta'aa jira beekta. Rabbi Maalish maalish habiibti. dubbachuu Eessa jirta? Suudii jira. Oh, Suudii. Abbaa manaa qabdaa? Maa sitti mee ture bara tanaan duratti ukkoo nuti fooloo irraa qabnaa bara lakkoofsa kiyyallee si ergee ture beekta. An. Maa sammuu waa waa takkitti na yaaddi. Aboo gurbaa tokko na cinqeera gaxaan tokko jaartii natti fuutu malee ramadaana hundaa kophaa ka'ee kushiinaa keessa deemuu dadhabe doktora kiyya takkitti ba ramadaanuma barana akka kophaan soomne na awwaali naan jedhe. Hin qabda ati. Ani moo hin qabu. Hin qabu. Garuu Ragaxaa jaarsa dhugaa beektaa hin qabu. mucaa baaroo baasu ka fuqraa tokko. Hin beeka eh. Mana isaatu seenee beeka. Sii Inni na tayaaree beeka. daa'imatti. Eh? Wal beeytanii? Inni daa'ima. Inni daa'ima bar maa hin guddinna harkatti miidhama booda. Yoo ganaa Sin guddisee danda'u. argate malee. Sin danda'u. Hin beeku an. Hin argine hin argine wallaahi. Danda'ee dadhabee hin argine an. Rakkoo daa'imni namarra utaalte dhugaa jette. Daa'imni tafuma kana nama jiifti bu'aan qabdu yaa warra guguddaan natti hime beeri guguddaan kun. Hin beeku an. Ee Riyaadiin jirta moo bakka moo Jiddaan jirta? Inaanti akkam viidiyoo waraabaa jirtani qoy argadheeti wallaahi. Nama meeqan si ilaalaara? Duraanuma nama 15 qaba kudhama shantu na laalaa jira. Amma gadi bu'aa jira. Nama 15 qabaan durumaayyuu asitti. Duraan meeqan si Jira ilaala dur? Durmoo maal taate? Si wajjin taphachuun kiyyaafuu natti tola bakka. Akkanumatti. Maaliif ati hin beektu malee an si jaaladha barre. Onnee kana faa keessan si ergaa ture hin agarre. Onnee laaviyu tana ka fiqirii. Anis Hin agarre ati barra jaaladha. rakkoon kee inboksii namaan laaltu. Ani barreeffama namaan barreessu asli barreeffama siin beeku Kana beektaa ee dhiifama bar garuu. kana malee an baay'ee si jaaladha bar. Onnee laavi laavii tana ababaa diddiimtuu tana keessan si ergaa ture bar. Amma asirratti Anillee sobdee akka ababa uummanni si miskiina si jedhu haasofta malee keessan gizee namni si kadhatu ishiin jettuu bar inboksii kee. Namni dabaluu eegale kunoo nama 61 taane. Mee Gara kaan keetti dhibba gara lama haa taani 200 200. Deema achi dhaqaa 200 ta'a. Ijoollee Arsiiti. Arsii naannoo kam? Ijoollee yaanii Arsii lixaa ijoollee baatuuti. Ba'aa fi lixa Baatuu. jidduu jira. Baatuu karaa zuwaay kana? Ante shama anchi shamarri ganda keessanii maasha Allah jaalala beekan. Kan zari maaf jedha zari maaf. Shamarra shamarra zuwaay hundatu nama maraacheedha lafaa ka'ee jaalala keetiin hin maraanne. Maa maraattanii maraatiniiti inshallah. Akkanuma Jaalaluma gisee ija beekan si keenya kenne. ilaalu natti toltu. Eh? Miti. Maayit. Lakkoofsa kee Jaalaluma keessan akkasii na ergitti taaree walii dawwallaa. Gisee ati seenaa mana jira walii dawwalla. Yaani maal godha yaa yaa si wajjin akkanumatti haasaa malee maali haati seenaa jiraattis maal rakkoo qaba isima biratti illee si wajjin haasa'e. Obboleessa kiyyaa bar. Bakka wannoo goonuree Hin galgala galgala waliin laayivii dhufnee ababaa minaamina bitee si ergee sapiraayisii godhu. Ababaa akkam? Karkaamu. Ababaa Takka arge. fiqirii Maamaduun qabu takka namni ababaa naa kennee hin beeku beektaa asli. Wallah Muhammadun Ka takka namni ababaa naa TikTok fidee irratti hin gisee beeku. fiqiriin qabe walii kennu kana sii kennuuf. Abaaboo takka takka inshallah ammayyuu naa darbaa jirani. Isa kana Ka yoo ta'e darban maaltu qaba kanaa miti inshallah. ka bitanii namaa kennan san ka akkana guddaa san. Ee nuuf jettee naaf kennitamu. Ee sii kenna kaa'ee. Maal yeroo san maal jettee kennita? Fiqiri Obboleettii kaa. kiyya jettee kennitamu. Ati ammallee bakkema obboleettii san jirtaa? Waan biroo maaliin asli wallahi si jaalladha sin kabaja garuu. Waa'ee Ka abbaa obbolummaa. manaatii fi haadha manaa ka obbolummaa baxaam nu miwadda dhugaa bakka kanatti si jaalladha sin kabaja. Isiillee akkuma Maa sanniin jaalladha obboleettiin nan qabu kabaja. jechaa dhageette moo ati akkami? Namni dabalee kun ola argite. Meeqa Ani gayaan? obboleessa hangafaan qabu ani maatii kootiif hangafa sii galee kanaaf jaaladha beektaa. Nama 100 fi Maasha Allah. Meeqa haa gayaan? Olaa deemanii follow godhaa jedhi itti hime. Kiyya kaa. Kun hunduu keetuma nama meeqan galtan mana keet? Shamarran ni jirti dalagatti deemteetti. Nama afuriin galle. Muqiima bira galtanii? Ali, thank you so much. Muqiima Mana nama muqiimaa iqaamaa galta qabne jira kophaa muqiima. majuulli qofti kireeffatee gala. Laa laa laa. Mana iqaamaa mana muqiimaa jettan. Bakka lubbuun nagaa ol kaasitti haa tolu hin badin ishii gisee birallee kootu. Yaadu yaadan namaan beektu maal waa yeroo kiyya gubate biratti. Ta yaadan namaa beektu bira deema. Maa yeroon keessa Mataa na nyaatti. maa gubata ree inshallah. Ndee osoo an si siin jedhu obboleessa hin qabu akka obboleessa kiyyaatti ilaala Maa jette kaa. galatoom. Hee? Maa waan jiru sana malee waan biraatti ni xayyibshiti. Ta yaadaan naa beektu bira deema nagaatti.